Obboleettiin maal jettu maalumma isiin? Eega dhuftee kun asitti waggaa meeqa turte, anaan immoo waan hunda waan ati feete sii godhaa, sii bitaa jettee na fiddee, guyyaa takka waa takka illee naa gootee hin beektu. Akka bilbila naan binne, maalumma waan maal isiin naa gootu, mee maal naa goote ree? Waan hunda sii godha jettee na fiddee, waan isiin takka illee naa goote hin beektu. Mucaa tokko illee jaaladhee raqama harka irratti naa kenne. Mee amma lakkoofsa inni naa kenne san telefoona eenyutiin bilbilee, eenyutiin itti bilbilan, lakkoofsa harka irra barreeffadhee haga yoomii ta'an haga itti himutti, waan sii godha naan jettee kan achi baasee itti himutti gisee hundi ofiin beektee naan gootu. Mee akkami namni akkamitti fi yaada namaa godhu qaba? Amma achi naa bitii haga aanaa adii jedhanii itti himanitti namni akkamitti namaa gala, namni namaa yaadu qaba. Gaafa nu dhufu immoo akkas naan jedha. Akka nama waa hunda naa godhtu, waan takka illee haga ammaa naa goote hin beektu. Har'a inumaa eessuma kiyya badaa sanuu naa wayyin naa laata, akkuma amma sitti dhufee ofii obboleettii tiyya ofii immootu akkuma inni haguma inni yaadu sanuu obboleettii tiyya taatee naa yaadaan jirti. Maal jechuun amma naa bitti jedheetiin afaan baafadhee itti hime malee naa beekuun hedduu. Mee amma maal jedhaa gisee sin dhufte? Ee seenaa. Faatuma, Dhuftee? akkam naa oolti? Nagaa. Naguma naa jirta? Ayyaa. Mee akkam? Uff, wayyo, wayyo, wayyo. Maal taateen dadhabde? Dadhabe uumaa, wallahi uumaa waa takka na lambisne. Maal godhutti jirta? Kana akkana waraabaa jira. Amma kaatee hirriba. Ammallee kaane xiqqoo ture na Mee dabbaraa. ka'ii rabbii keetii jedhi sun bishaan dhugii sinaa fidi deemte. Hayya. Ka'i. Yaa cinqaa fi yaa akkam naa wayi. Namtichi kun immoo karaa irratti na argatee akkamitti jalatti babaasutti jira. Maallaqa kiraayii manaa kana barbaade natti fakkaate. Inumaa eessaa fidaa ani maallaqa sumnii takka of harkaan qabu, ani maal abbaa kiyya naa wayi. Anan kiraayii ji'a 4 kaffalu hafee ofii kiyyaa waan hin nyaadhee dhugu dhabuutti jira amma kinoo yeroo kana. Homaa godhuu hin dandeenye amma. Dalaguma bulchiisan itti deebi'uu naa wayya natti fakkaate. Oolte bulte. Sa'aatitti tiyya takkatti bilbilee mee yoo maallaqa naa kennite malee ani uumaa waa takka godhuu hin dandeenye, ani akkam naa wayya. Odoo fiduu baadhee raadhee barumsa ishiitirraa micayyoo tana achumatti waan baasii takka dalage gimmaasha ishiidhaaf gimmaasha ofii kiyyaa godhadhee akkuma duraanii kiyyaatitti odoon jiraadhee raadhee kun hunduu natti dhufu. Amma an baatii 4 eessaa fidee tan kaffalaani, maal naa wayya, akkam abbaa kiyya. Baatii 4 maal jettise? Beektaa, mica hiriyaa tiyya takkatu daa'ima baatii 4 garaa keessaa ba'e. Maal taatee garaa keessaa ba'e? Hin beeku. Kan baatii 4 laal. Ilmaan moo? Wannoo baatii 4 maayini maallaqa ilmoo baatii 4. Ilmoo baatii 4 isiin maal taatee dhukkubaa jira? Isii bira dhaqxee dhufte moo jira? Inni dhukkubeetti irraa ba'e kan baatii 4. Akkasitti siin jedha, ilmoo baatii 4. Ilmoo irraa baate? Irraa baate. Hiriyoonni an beeku malee kan biraa qabda eeyyati, hiriyoonni eenyu si kan isin nama hin beekne jira jechuudha, kan beeku yoo taate maa Hin jiru, ani hin beekne hin jiru. Jirti. Amma dhufte. Maa amma yaadataa jirta moo? Lakki boo, hin beektu, ati biyyarraa reefu dhufte. Ati egaa dhufte ji'a 8mi? Ishiin egaa dhufte ji'a 18 guutte. Yoo itti heerumtee biyyarraa amma kan dhufte ree? Ji'a 18 guutte. Akkas siin jedha amma mee dhaqee kan gaafadhaati. Achumaanu mee ambaatii afuriitirree yoo naa kennite ambaatii dhiisee. Maalii kan baatii 4? Jechi kiyya nama rarte, micayyoo garaana nyaateetiin hiriyaatti kiyya deemeetu mana akka waan ta'e wanna gargaara dirree yoo jiraate. Maati akka sii kennitu fedha baatii 4 naa kennite. Akkasin jedhee, jechi koo ambaatii 4 waan jalaa ba'e deemee kan rabbi si haa jabeessu ilmoodha waan Mee si jira. waan himuun barbaadanii keessa. Maal natti himtammoo? Guyyaa hundi sitti hima, sitti madheetu maal yaadaa ture beektee haga maas sitti himne. Mee maal natti ajamte? Waanumatti beektu ka telefoonaan bilbila bitachuu barbaada. Bilbila kanaa bituuf sitti himne. Maa? Bilbila? Ati moo? Bilbila? Maal sii godha bilbilli? Ani hiriyoota jette biyya jiranitti bilbiluu barbaada. Hiriyoota ta'e biyya jirtutti bilbiluu barbaada. Lakki Faaxumaa, irraa yaadi, lakki nan gubini ati, lakki nan gubini. Ani bee hoggaa baay'ee si caala, siti hoggaa akkatti na laaltu kana arraba natti guddisee hoggaa tokko bichaan si caala bar. Waggaa tokko. Ijoollummaa kiyyarraa eegalee ilaa kinoo amma umrii kanaatitti mana arabaatitti gubachuutti jira. Sumurii xiqqaa takka hin qabu. Eega qubatte maallaqa eessa gootu kan ifa daa'imummaa irraa kaatee biyya arabaatti. goote? Eessa gootiree maallaqa eenyu bira kaa'achaa jirta eessa goote? Fuulduratti akkan kaa'adhuufan si'uu si fidutti jira. Bar anas si fide akka fuulduratti maallaqa dalage. Nan dalaga ji'arraa sitti erge eessumni kiyya qaqqaf godhee nyaata. Obboleettii keetii kana godhe naan jedhe dadhabnaan achii si fide ani maallaqa yeroo. Waggaa kana turteetti haga ammaa maallaqa takka hin qabne ana kana booda maallaqa kuufachuuf na fide. Anaan kun dalagee sii kuusa jechuudha waan gosaa fi ani waan hunda sii godhaa gaafa asii dhatti waan hunda sii godhaa jette. Maaliif akkanaaf hin yaaddu? Ani kinoo egaati dhuftee ji'a 8 ilaa ji'a 8 kinoo dalagaa. Ilaa ji'a 8 telefoonii bitannee bilbila bitanne jechuun sheemiidha kana. Ani odoon maallaqa qabaadhe kana qabadhee deemaa yaa'u kana yoo barbaadde jechuudha. Oona ani. An takkanaan barbaadu. Hin barbaadu miti. Jaalattee odoon fide telefoona kana giddii keetti itti fayyadamtu. Itti fayyadamu. Hin fayyadamu. Oo fayyadamuu baatte maallaqa liqeeffadhee biyyatti si deebisa. Akkasitti maallaqa hin qabu. Eessa gootee maallaqa dhabu? Inumaatu telefoona bee sana bara Minilik sa'aatiin irraa deeme tana bara Yohaanii namni duraan kana qabadhu naan jetti inuma. Isiin osoo ka waggaa takka na caaltu taate amma telefoona akkana qabattii tan. Eeffattee illee haa tumtetu tanaan himaatti fayyadamu feesbuuka telefoona warra gowwaa duraanii kana qabadhu naan jetti. Har'a manumaa waan maal haasoftuu harkaa wallee ji'a afurii maali mataan fayyaan qabu maallaqa gartee dhuftee. Uuma isaan taatee hunaa kanaaf jiru. Mataan fayyaa qabaatee eega bilbila naan binne maal godhuu qabaree ani ishee. Mucaa kanarratti ergisan illee baay'ee tokko jaaladha. Inni amma maaliin bilbilaa? Rakkoo isaa barreessee harkatti qabachaa osoo oolu osoo harkamatti deemanii oolu. Rakkadhee siin baate deemte waan ta'e illee taate dhaqee bilbilaa. Bilbilee isaas istuusan illee taate qulqulluu qabu. Lubbuun natti fuutee bariin tan. Mee hiriyaan kiyya jala baay'ee afurii ilmoon buute jira yaa rabbii kiyya irra naaf darbate dhiifama naaf godhe. Ani amma akkamittan taa'ee haasa. Amma asuma taa'ee kan hiriyattii kiyyatti bilbilee maallaqa baatii afurii tan ofirraa qaba kiraayii manaa narraa kaffaleedhaan hoo isheen irree qabaatte xiqqoo isheen bultii waan dalagduufu waan maallaqa waan dhabdu. Hello. Assalaamu alaikum. Akkam jirta nagumaa? Ani naguma jira alhamdulillah akkam? Mee kana dhagaye anas siin jedhu. Mee waan takka si rakkisa jedhee kan hiriyaatoo si malee homaa wannan qabu tokko hin jiru siraa gadda kiyyas gammachuu kiyyas sumattan himadhaati. Abbaan manaa manarraa nu ari'uuf deemaa maallaqa ji'a afuriin kaffalle kiraayii manaa. Baay'ee rakkadhee jira hiriyaatoo. Tole dhufee kan fudhadha naa qopheessi. Bultiirree ta'u seenee dalagee si kenna. Eenis siin jedhe tole naa qopheessi nan dhufa. Tole. Eeyyaan tan baatii afuriitti siin jedhe waggaa deemtu olii deemnee gaafanna. Olii maal deemne? Maali baatee ture? Saabtitti tiyya biraatiin naa bilbilee. Dhisi mee. Maarree maal dhiisa? Saabtitti tiyya biraatiin naa bilbilee. Cufi. Ilaal kaa kottaa isittan hima Faaxumaa tiyya. Taa isittan hima. Dhaabbadheen. Hin dhaabbatin kaa akka kiyyaa kanatti. Oo taa'i kaa oggaa dhaabbatin gabaabbata akka kiyyaa kanatti jedhee kan hima. Gabaabbadhu duraanutu dubbii dharaa tokko si gabaabsita. Achitti namatti deemi. Daa'ima wajjin afurii Afantu koo ammaan jetti seeteeriyatti tiyya bilbiltee oduun dhaga'u maa inni naan Wanti nama rakkeetti kun ala keessa baatii afur maal inni naan jennaan tan baatii afuriiti. Baatii afurii ilmoon hojjechaa turte dura. Amma maa maallaqa jechaa jirta maallaqa baatii afurii maallaqa. Maarree doktorootatu maallaqa baatii afurii gaafate ishee. Ilma baatii afurii garaa ba'e. Gisee kan maallaqa baatii afurii eessaa fiddee baala didaa as turitti gaxabdee dubbii maal? Akkam mataan si Hin dhageesse lakka. Hin dhageesse dhageessee Faaxumaa tiyya maa dhageesse? Dhageesse? Egaa dhageesse kaasittan hima maal sitti fakkaata sirriitti na dhagayam. Bilbila naa miti maali an jettuuti. Simbi gochuu danda'a, simbi gochuu danda'a. Bari saalfattu, simbi gochuu danda'a. Achii na fiddee biyya sanii asitti. Waan fedhe si Na dhagaye kaa na dhagaye sittan hima. Maal sitti fakkaate? Maali jechuudha afani? Akkasiin jedheeti. Egaa dhageesse maal godha ani maaf sitti mudide sitti fakkaate. Akka na jalaan cinqamneef. Telefoona sii bitaa naan jettee amma siin bitu naan jedhee natti himshi waan naan jedhan. An telefoona akkasii An telefoonatti miti maarree akkasii siin hin jennere waan tan ji'a afuranas siin jedhe abbaan manaa maallaqa baatii afurii nurraa qaba. Ji'i tun dhumuuf deemtii miiree an ji'a sanaa fixne. An baatii shanii nurraa qaba. Oo baatii kana itti kennu baanne ofirraa isin baasaa jedhe. Amma maarree ani hiriyaa tiyyaa an baatii afurii anas siin jedhe. Rifadhee kan akkasiin jedhe malee homaa waa takkaa miti. An baatii afurii maallaqa namaatiin nurra jira. An haga ammaa eega dhufe irraa ji'a 8 geemi obboleettii jenarra guddoodha waan fedhe daatu kabajuu qabaa jedhee haga ammaa waan telefoona haga irraan dubbanne useet maal ta'aa jira waan akkasii dubbadhe har'uma takkitti illee gisee dubbadhe illeeti waan biraa maal nutti haasa. Waan biraa maalitti amma siif hin galleet wanni siin jedhu. Abbaan manaa maallaqa baatii afuriin nurraa qabaa. Maallaqni eessa jiraa jedhee bakka inni dhufte irra dalagaa jirti. Maallaqni ani dalagee moo ittiin caffara ilaal akkatti mana jaarsi itti seene ana gargaara. Haadha nasu ka abbaan manallee amma haadha nasu akka itti dalagaa turte sanitti. Wayyuu! Nan dhageessu ati akkamitti yaaddanna sun hanjirtu namtichi manarraa nu ari'aa bar. An baatii afuriin qaba. Geelee tiyyatti bilbilee reeftee tiyyaan maallaqa naa kenni jechuunitti jira laal maali qeessee. Yaa ari'u ammaa yoo ka'ee deema ammaa yoo. Amma eessa deemti? Kai beeshu deem deem deemi si jedhe eessa kan deemu naa deemtu taa'i ani wanti tol taa'i wanna si jedhu na dhagaye ati tole ani hangafa ta'e akkamitti na inni bisu afaan. Dhufne mucayyoo maraattu sun komokeetti ciisuun dhiira ammaa ilaa ammaa yeroo sa'aatiin hojii sun natti kuttee akkamitti na kaasuu didde kun mucayyoo akkamitti na kaasuu didde natti aarteerti yaada ishiiti aarturree homaa godhuu hin danda'u jecha kiyya homaa fudhachuutti hin jirtu mee amma ani dalagaan deema moo hiriyaa tiyya san bira deemee maallaqa san liqeeffadhee dhufee idaa namaa achi ofirraa kaffala mucayyoon tunis na gubdee odoo fiduu baadhee raadhe. Ay. Amma deemitan. Faaxuma. Maal obboleettii to'annatti aartee jirta moo maal taatee na kaasuu didde? Maal kaasuu didde hirriban naan kutee bar yeroon sa'aatiin dalagaa turree natti kutte. Dalagaa deemuu deemta? Ee dalagaan deemuudhaaf deema. Si aarsa ni aarsa ciiftee deemte? Dhoomaa rakkoon qabu godhi. Dhiisi kalaas dhiifama siif godhe ani sirra laalu. Bakka. Taa'ee hundaa'uu dhiise bakka deemi gara dalagaa deemi. Oomaa rakkoon qabu kalaas deemeera ani gara dalagaan deema tole. Yalla jedhi nagaan oolu. Wayyaa nagaan oolu. Anan jedhu fili mee bilbila san dagatee bilbila. Dhiisi deemi maa silaa dalagaa deema. Gisee sa'aatii dalagaa irraa buutti dhuftaami. Itti jette hin barbaadda? Itti deemaa. Egaa barbaadde rakkoon qabu. Mee waraquma lakkoofsa mucaa irratti barreessisan eessa kan? Eessa? Waa'ee argitee na jalaa qara hiisi. Argitee kanas na jalaa baasuu oolu. Maal irratti barreesse garuu mucaa maqaa isaatillee hin beeku maal jedhaa Eenyu jedhaa maqaa isaa natti hin jiru natti hin natti dagate. Obboleessi kiyya obboleessi kiyya. Maal barreesse? Haa. Natti beekti jedhee edaa soofti irratti barreesse waraqaa irratti hin barreessine. Eewa. Telefoonuma bara darbii kana ati haa bilbilu. Hello. Na beektaa jirtaa? Si beekee jira. Ana Faaxumaadha. Bilbila kee naa kennite. Si beekee jira Faaxumaa si beekee sirri si beekee miti. Har'a obboleettiin tiyya akka tasaa gabbaatee amma deemte siin turti. Baatee jirti. Yaa baatu kaa rabbi isiin deebisin. Waan fardii haajaa fardii takkaa si barbaachisa. Ajaan fardii maaliree? Dafii amma natti himi malee telefoonaan. Booda na bira yoo na bira kootu gisee isin manaa baate telefoona bakka asuma lafa kaa'ee jedheen yoo isin gadi baate siif bilbila. Homaa rakkoon hin jiru akkuma isiin baatin dafiitii naa bilbili malee. Har'a waan fardii waa haajaa cimtuu sitti ajamee bakka hin hafi. Ani hin dhufu ani hin dhufu. Maal natti hin tolu? Akkamis sitti hin tolu? Dhufu yoo himte telefoona natti himi malee ani dhufuu hin danda'u. Obboleettii obboleettii ta'e ilaaltu sani. Natti himte telefoona natti himi malee ani dhufuu hin danda'u. Ani akka obboleettiitti si ilaalee dhufuu hin danda'u. Maal silaa ta'e? Ni dhufa jedhiin maali? Sokkoo deemu hin dhufu. Oo qaqqabi qaqqabi mee gadi qabi telefoona dhagaa jirti. Maal fayyaan qabdu ati? Ani dhufuu hin danda'u akka obboleettiitti na ilaali kootu naan jette kan akka obboleettiitti ilaalee dhaquun fedhu kaa. Ati si mucayyoo ni gowwaamte silaan akkam ta'e obboleessa sii ta'uu danda'a. Obboleessa sii ta'uu hin danda'u bara. Hin danda'u. Obboleessa sii ta'uu hin danda'u. Maali tuni dhamaatuun. Maal rachuufta isa? Dhageessaa. Kootu naan jette obboleessa ta'ii naan jette tuni. Hin barbaadu kaa kam godha. Hin barbaaddu? Hin barbaadee. Bakka akka an dubartii barbaadu waan beektuuf obboleessa kee laal lakkoofsa isii ammuma tana naa kenni. Ammuma tana lakkoofsa. Janaa janee akka obboleetti akka jette akka abbaa jette akka kaakaa jette akka feete taate isima bira ga'ee isima janaa janee harka galfachuu qabu. Eega ati hin barbaanne lakkoofsa isii asin naa barreessa ana barbaada. Hin dhaqa iddoo isin jette guutuu dhaqa. Dhageessaa ati gowwoomtee jirta. Bartuun dubaraa miti. Dhiiraan si'i jedhaan taree sagalee. Dubara jechuun bara ofii dubaruma. Mucayyoon amma baararraa buutee haarayaa siin jedha. Dhiira moo dubara? Dubaruma ammuma haaraya buute tuni siif hin taatu waan irraa waa nyaatanii miti sirraa nyaatti malee coraa sirraa fixxi. Kama ajaa'ibaati. Ana mooftuu malee ana mooftuu malee haaromni na aan hin maltu. Qabaa kana maal na seeta nama fakkaadhu. Siin galle bara ammas wannan siin jedhaa jiru. Tuni coraa sirraa luuyidi malee waan coraa siin taatu. Dura isima bira nageessiiti yoo coraa qabaatte itti siiqa yoo coraan qabaane irraa fagaadha. Ati hundaa lakkoofsuma isii qofa barreessi. Naaf hin rakkatin saniif barreessi. Samoona guutee siin jedhaa jira bara. Irraa kafaluu hin dandeessaa? Naan kennitu jechaadha. Siin kennu siin taatu siin jedhaa jira bara. Naan taatu. Ee siin taatu. Hund takaleessaa naan taatu dheengaddaa naan taatu hunduu naan taatu. Ati biyyaatti yabbadaadha. Wantuu siin ta'in. Amma daqiiquma gatanaatti guyyaa takkitti kanatti bilbila ammaanaan obboleettii xiyyaa hidhiisee isa torra naa jira jedhee isa biratti kabatu deemu inumaa amma telefoona itti bilbilaa inumaa natti hin tolu. Ajaa'iba qaba kun. Obboleettiin duraanuu anatti rakkoo qaba. Cubbuu isiitti akkana godhaa jira isiitti gafii gifii isiirratti dalagaa jira isiin. Isiin waa hedduu waan gaggaarii naa yaadda. Ana obboleettii xiyya dhiisee isa biratti badu kaka'e egaa. Egaa anatu amala dhiiraan beeknu malee dhiirtuun baddu arrumaan natti hin tolu jechuu eegalte. Feesbuukni misirmaa ajaa'ibuma nama agarsiisa bara kana wanni hin argamnes wanni hin dhagahamnes hin jiru. Waan namni manatti raawwatanillee feesbuuk irratti gadi ba'aa jira. Yaa Rabbii hojii nama hiikaa booda hiriyyaan tiyya sun immoo naannoo feettee maa hafte ishiin eega ammasitti kanatti han bohaaraa jechuudha. Ajaa'iba! Eenyu seeni? Akkam nagaa Jirtaa? Fayyuma Naguma? fayyuma Jirra. Deebisee dirree siin bilbila. Naan bilbiltee ol si bitaayi. Akkam jirta? Jirra. Nagumeetta? Nagaa. Maal samoona kana immoo babbareeddee fufurdattee boo. Akkam jirta? Galatoomii akkamati? Nagumin jira alhamdulillah akkam fayyaan keeti? Reefuman dalagaa irraa ol dhufee gadi ta'a afaan fayyaan si'aawu telefoon mana siif achi lallaaqaa jira. Aywa akkam ofii achi jira kee? Ani jira galata rabbi. Ol jalaa banne bilbilumaan malee waliifirree akkatti ol qonnamnee walitti dhufnee ta'uu hin beeknu tutturre. Ee hojii biyya ormaati aadiin rakkoo. Anirree egaa obboleettiin tiyya dhufteeti homaa inumaa natti toluu dideeyyuu. Mee deebiitti namni buna yookiin shaayii Dhisi dhisi homaa waa takka hin barbaachisu. Anirree nam muddame beektaa mucayyoo irree ka akkuma tan dalagaan deeme jedheeni dhufeeti. Waan asin jedhe san naa qopheessitee ofii ati. Homaa rakkoon qabu sii qopheesse. Een isa dafne Gara daaqanii nyaannee waliin deemna fa'a. Homaa Adda addaan dalagaa qaba. tan deebi'a barsii jechan bahe. Rakkoon qabu nan muddama. Hin muddamtaa? Een nan muddama. Naa kan turtu taate laaqana waliin nyaannet anis Homaa gara addaan dalagaa qaba. biyya atis gara manaa deemna. Dafee adeemu maal sitti fakkaate? Mee na dhiisi kiyya tassamuunii kanaa immoo homaa inumaan dubbatin mee hiriyaatoo waan baay'een qabaati. Silkiidhumaan olumaa raasoof na micaa'oon na cinqite. Nan deebisa jedhee yaaduttan jira maal sitti fakkaate? Namtichi kiraayii ji'a meeqaatiin narra jira ji'a 4 baatii kana hora fixe ji'a 5 narratti ta'uu deemaati. Obboleettiin tiyya immoo bilbila naa bittu malee naan jechuutti jirti waanuman godhu inumaa hin beekne kinoo akkatti olirra jirra amma akkatti olitti dhaabbannee jirra. Cinqaan irra keessa homaa wannan godhu tokko hin beekne homaa Ijoollee haaran bari namaan dhagaani. Haadha bari ishiin maal akka ta'e beekaa jirtu. Ishiin biyyumarra biddeen ho'aa nyaachaa turte as dhufte. Mee na dhiisi na cinqite homaa waa takka olii galuutti hin jiru waanan jedhu nan dhageessu oonan waan tokko itti dubbate akkuma re'ee laal bababababoo jette kalaas sammuu na garagalchite kalaas. Homaa olii galuutti hin jiru amma akkuma ta'etti daddalagee horadhee olitti cimmisee biyyatti ishii galchuudha deema. Laa biyyatti hin galchiini gorsiteetti hin barti bar haaraa waan taateef si rakkisti. Gorsaan deebista. Telefoonni kiyya immoo lafa taa'u wayii hin jira hanga bittuufitti isa siifan kenna. Telefoona kee moo? Isa Qalladda. Dhugaa isa itti Dhuguma naa kennuuf deemta? Gaafa bittee naa deebista. Mee kottu. Ati bee akkuma kinoo jabdumaa bar qalbiin tee ture Rakkoo qabu isa siifin kenna. Ammasitti sana fayyadamtuuti gaafa bitteefi naa deebista kuni haaradha. Wani chaarjii fixee lafa taa'a. Chaarjii godheeti. Tole, homaa Sim kaardii itti galchiifi. Tole nan godha chaarjii nan godha. Ulfaadhu Rabbi si haa kennu yaada kee si haa guutu. Homaa rakkoon qabu. Haadi. Yeroo bite siifan Yeroo bittee naa deebista. Maallaqa naa kennu ture kan naa liqeessitu sana olitti godhee kan akkasitti silkii kee dirree siif fideetu dhufa. Yaa ta'u rakkoon qabu. Aniifati immoo bilbilumaan waliin haasofna. Jedhe kanatti kennee amma adeemu. Yaa ta'u homaa rakkoon qabu. Tole. Ani maallaqa illee dhimma irraa qaba. Garuu yeroo dhafanii amma maallaqa xiqqoo sii kenna malee amma ani yeroo ni. Homaa rakkoon qabu anuma hin beektaa mitiiree anguma ta'e jedhi kaa ulfaadhu hiriyaa waaqni si haa kennu nama liqaa ta'e deebisu naa godhu. Ati nama jabduu jabaadhu dalagi. Jedhee too yaa deemu waan nan deema. Yaa ta'u. Ulfaadhu jedhi kottu. Maal as godhu? Gudii jalaa na baastee ati gudii jalaa jedhi nagaan ulfaadhu. Yaa Rabbi tunnarraa liqeeffachuu dhuftee moo lasaa nama ajaa'iba waan birrii amma tanaatii waggaa kana hundumaa biyya ormaa keessa turte eessa goote waa dalagdu san ayi dhalaa tana karaa boruu hin beektu bara dhalaa nanumaa waliinu karaa boruu hin beeknu bakka uffachuu waan qabnu bututtuutti fixu wayirraan oduu akkuma namaatirree warqii illee bitatte sila har'a qabsiifattee mati gizee rakkattu kan wayi dhalaa rabbummaan bichaa qalbii nu haa kennu malee maal jenneettanitti. Maal tokkotti isii tursiisee amma immoo dalagaa haga sa'a tana dalagu jirti nu. Ibsa. Faatuma. Si isa. Akkam oolte? Nagaa. Gaarii oolte? Maal akkana Fayyuma na ture. Hin turre beektaa. Sa'aatii meeqa maal? Dadhabee jira mee na dhiisi. Anas siin jedhuti. Har'a waan asii bitee dhufe. Maal bitee? Inumaan beektu siin jedhe. Ani obboleettiin deemu. Waan asii fidee dhufe. Waan asii fidee dhufe. Sitti nu ga'u! Homaa hamaa sitti nu ga'u! Uffata! Argitee ani obboleettiin ta'e kana sii bitee dhufe. Birri meeqaan sii bitee dhufe seeti. Kanarree sii bitee dhufe. Kun hin bilbilaa? Maal bilbilta? Ani bilbiluu fedhaa. Bilbiluu barbaada. Ammallee kan uffadhu waan sii fidee dhufe ilaalta. Ammallee waan argitee dhufe. Faaxumaa kiyyaa waan sii fidee dhufe na laalila. Na laalu waan sii fidee dhufe. Banadhu. Hin banatin waan sii fidee dhufe. Waan sii fidee dhufe. Maal? Bilbila naa bitee? Sii bite argite? Sii bite? Hoo bitanarree nyaadhu. Nyaadhu. Na jaalattaa miti? Sirriitti jaaladha sirriitti. Miti bilbila kiyya moo naa kenni? Tole? Fudhatta? Mee. Maal? Geemii tokko taphachaa jira booda geemii sana ta'u. Geemii qabdu maal bilbilti? Yaa waan akkana ta'e akka bobaa tokko beekta. Bobaa miti. Bofti maal godhe telefoona kiyya keessa? Bobaa miti ka taphatan kana kubbaa deemee keessa ibsaa ka taphatan boba jiraa miti bari as keessa ka taphatan. Tole anirree nan taphadha yeroo bilaa. Shawwadee keessatti godhan kaffaltii dhabdee malee bilbila mucaa keessatti godhan. Rabbi na baase. Nama ajaa'iba gaafa liqaadhaa miila irratti na kufteeti har'a liqaa deebisiin jedhaan jennaan bilbila kaasuu diddi takka hin cufti takka hin kaastu nama ajaa'iba boqooy. Ani birrii maallaqa kiyya biyyattan ergadha. Baatii dhumarraa jennee walii galle telefoona amma bitattutti hin jedhe telefoona sila bitadha jette bilbila nama ajaa'ibdi qoy manan dhaqaafan maaltu na caqaccaqe maaltu gana yaa'iin baay'isiise mana ishii dhaqeetti nan hudhee irraa fuudha dhalaa takkarra maallaqa koo irraa fudhachuun na dhibamoo kanaan booda garuu nan baru lammata bishaan gaanii jedhe hantuunni bishaan lixee ba'uu dadhabe kanatu gowwaadha. Ishii dhumaati mati harkan irratti yaalaa ishii dhumaa ammas biizii taanaan bakka mana ishii dhaquudha. Sanuma. Kanaafuu filannoon jiru mana dhaqu. Bakka ka'eetti nan deema malee. Eenyu? Eenyu seera? Maal abbaa maalaa takka tulaa qabu eenyuti? Maal balbala martuu gurra qabdu uffati nageechumo. Wayi addaan dhaabdee bira kuma nama Balbala martanii isin balbala. ni taa'e. Wantu san ni taa'e. Ani eenyu bakka kanatti balbalatu san jedheetti maal baran isee dhuftu isii se'eetti kootu banadhu seenee Maal gurra qabdu ati bantu kaatee sa'aatii meeqa dhaabbateetu maal eessa deemte boleettiin kee? Dalagaa deemte maal? Dalagaa deemte bilbilan kaastuu ree kun baatii dhuma maallaqa irraa qaba bar. Maallaqa maali? Maallaqa narraa liqeeffattee ani biyyattan erga dheeree sanan ishee eegaa eessa telefoona narraa fuutee siifan deebiseette. Lafa kiyya immoo baatii dhumarras sii kennite. Baatii dhumarras naan kennine bilbila tan bilbila hin kaastu. Bilbilas narraa fuutee ergifatte siifan kenna bitee jette bilbila maal bilbila kanarraa fuute bilbila ishiin bilbila kiyya lafa jira yeroo sim kaardii biraatti bituun sii kenne dheetinan naa deebiste dheetinan kenneef garuu ishiin naan deebisne maali namni kabaja hin beekne obboleettii teeti. Obboleettii akkamitti sirraa maallaqa maal sirraa fuute? Kiraa mana baatee afurii wannan kaffaludha beektee gochite nan kenneef baatii lamaan dura mana koo dhuftee jechuudha dalagaa irraa dhufeetinan manatti kennee telefoona waliin. Telefoona eessa goote sirraa fuute? Telefoona eessa goote kuni kan eenyuti kuni kiyya telefoona kun telefoona isin naa bitee. Ishii si bitee jaalala fuutee itti dhuftee fudhattee itti Yaa bara telefoona kiyya. Kuni bilbilli kiyya fudhattee deemtee dhiitee itti biyya bara naan qabii nama. Maal taate? Intaa? Maal taate naan jette amma gisee hunda shawataa maal taate telefoona sii bitattee yeroo hunda shawataa taate telefoona kiyya sirraa narraa fuutee sitti kenniteettee asitti dhuftee telefoona narraa fudhattee biyyaa deemtee miina raabsitee na dhooftee sitti lafatti darbiftee jira. Namti yoo takka hunda asii hin beeku maqaa isii ollaa kana amma mallaqa yoo naa kafaluu baateettee asitti loltee ulaa balbala cabsitee sitti irratti seentee balbala cabsitee. Dhuftee? Dhuftee. Wayyee! Sirraa fudhateedha. Gisee kan mallaqa daa'imni kee fuudhe. Natti beekame? Maaksitti beekame. Edaa gisee hunda arma shawataa jettee mana dubbii dhugaa irratti himaa jirtu. Dhugaan ilma baati. Arga arga.